Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Jennaan amma maalfiin rifattee utaaltee mujrimtichi kuni ellaan na taphate. Ammuma ol kaatee barruu qopheeffattee Iyyaasuu dhaggeessi jetteetti kennite. Achiin bahee gurbaan xalayaa fudhatee isiin shakkinaanii waraana baay'ate. Tana dura gaafa Tafarii gaafatte. Obboleessa keetu ajaja nullaate sababaan isaatis Awurooppaan wal lolte. Turkii fi Jarmaniin gara tokko baate. Faransaayif Ingiliz waliin lola bante. Gara Turkii kana deeggaruu barbaade tanaafi waraanni akkana baay'ate. Ajajuma gooftaa godhuuf na fakkaate. Intalti Faxinaa Iyyaasuu dhabbaate akkasiin shakkite Tafariin hubate. Tooftaa hamtuu tanaa isaatu baafate. Mucaan nyaata godhu isatu ergate. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Gurbaan xalaa fuudhee Tafarii dhaggeesse galatoomii je'ee mucaa gammachiise. Hoggaan si dha'uusan wahiin si laaleesse ba'aa takka ammaa narraa lafa keesse. Bakka guddoo qabdaa gaafa yeroon geesse amma deemtee guyyaa 10 baddee teesse. Namuu akkan garree dhokeesse fageesse. Guyyaa 10 booda deebisaa qopheesse hoggaan itti kenne fuudhee itti geesse. Gammadde maalfiintoo mana keessa teesse. Hin beekne Tafariin mala itti baase. Mucaa harka dhungattee gammaddee gatteesse. Bagaan dirqama koo ifirraa gaggeesse erga isiin raftee mataa lafa keesse. Sagalee qawweedhaa halkan keessa dhageesse ellaan Tafariitu mucaa ifirraa ajjeese. Haajaarraa fixannaan ifirraa gaggeesse. Guyyaan isaan eegan reefu dhufaa jira Iyyaasuun hajaadhaaf deemee bulchiinsarra. Abbaan isaatillee biyya walloo jira Tafarii waraanaa fuudhee bu'ee qara. Magaalaa Finfinnee seenee halkan irraa waraanatti banee isaan beeneefirra. Lolli walii oowwee ture yeroon dheeraa booda irra aanee ol seenee masara. Sharriin inni kaa'ee nu nyaatti hanga arraa dilas jabaa seeteen dagaminna dura. Ingilis Faransaay faatu duuba jira yaadaa fi meeshaanis isaanii gargaara. Niitiin Iyyaasuudha eegaa turte mooraa harka Tafariidha seenteerti boodarra. Rifattee gaggabdee yoo kaatu lafarraa kunoo mujrimtichi isii gubbaa jira. Moohuusaa hubannaan fiigee gama jara. Maatiyoos dhaqee guutii je'een seera. Dirqamaan fudhadhee bakkaan gahe arraa bulchiinsa shari'aadhaa tahuu narra jira. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Maatiyoos kun je'een raawwattus wahallee xiqqoo osoo qabdaa siif afaan mallee. Dandeettiin tee jabduu Tafarii kamalee hogganuu dandeessaa yoo duuba teessellee. Namni seeraan arraa aangoon isaan malee intala Minilik adaadaa Iyyaasu. Isiif dura keessaa nu duraan haa teessu hoggas beeki biyyaa suma kan gaggeessu. Waraana harkaan qabdu kan isii jabeessu booda hoggaa sabattee biitti nurraa teessu. Siin mala malataa fudhachuudhaaf teesso. Zawdituu fuudhanii bakka san geessanii abbaa Iyyaasuudha malatti malanii. Kutaa walloo ammaas jirti harka isaanii saahiba Iyyaasuu itti fakkeessanii. Waraanaan marfame jira Iyyaasuuni dirmadhuu dhaqqabee ilma keereebanii. Xalayaan kijibaa jaarsa dhaqqabnaanii waan qabuun dirmachuuf bahee rifaatuuni. Waraanallee gayaa osoon fudhatini dafee dhaqqabuudhaaf Iyyaasuu marsani. Waraana waa xiqqoon bahee jarjaraani. Gaara lamaan tokko jidduu yoo gayani. Tokko teenyu malee je'ee Muhammadiini jarri nurraa fagoo wiliin dhiyaatani. Waraanni dadhabee haa boqonneessanii jennaan osoo jibbuu taa'e waraannini. Xiqquma taa'uu fi osoo hin turini jaarsa shilim je'ee dammeesse waraanni. Jaarsa mudhiin cittee diinaan marfamani. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Jarri mijjeeffatee lolli hedduun dheeranne hin sossoo hin jechuun isarraan fagaanne. Isumaa marfame firraa harka kenne soddaan isaa tafariin lallabuudha seene. Yaa soddaa koo je'een baga walit dhufne keessummaatu taataa arrarraa jalqabne. Sin ajjeesu je'een erguma si qabne diin keenya baraaruuf qabsoo manaa baane. Je'een jaarsi kuni yeroo dubbii ibsu dhiis munaafiqummaa diin maqaa balleessu. Amantaan lachuutuun ajajuu ajjeesu warra maqaa diiniin lubbuu namaa baasu. Bulchiinsa uummataa laalladhu Iyyaasu haasawni dheeraadha haasirraa gabaabsu. Jaarsa fuudhaniiti mana hidhaa keeysu. Jaarsi hoggaa deemu wanni isa yaaddeessu hoggaa ilma isaatiin ja'u yaa Iyyaasu. Wanni garaa keetii dhiisisiif haa teessu hoggaa inni ja'ee mucaan didee obsu. Ja'a mucaa kiyyaa jeynaa shiran obsu waan inni yaadirraa abbaan fedhen deebisu. Osooniif waan dabre olii gad deebisu lola dhumaarratti odoo tana odeessu. Qabamuun tun dhuftee harka kennisiisu erga jaarsaa siidhee wanni isa yaaddeessu. Maalfii warra isaatiis waraanni hammarsu hin sossootu jaaniin obboleetti Iyyaasu. Iyyaasuun baafatee dadhabatan marsu laga kaanii kaanii reebanii ceesisu. Ammallee lakkifne biitii isaaf tumsu. Isaaf jecha lubbuu meeqa dhabamsiisu. Waggaa 5 guutuudha kan qabinnaanneessu. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Deeggarsi Iyyaasuu guutuu biyyarratti bakkayyuu bahanii sodaadhaan maletti. Finfinneerraa qabii bahaa fi dhihatti tafarii waraanaa saatiin bahee itti. Ajjeese hundaa'uu rahmataan maletti hanga irra aanu biyya guuturratti. Moohee je'ee galee daa'imaaf dubartii seenaan tan dhumtuumi dheertu guutuun siiti. Niin gabaabse keessaa fuudhee nooti nooti seenaa takkaan tuquu fedhee tan addaati. Osoo nama fixu ganduma gandatti ganda tokko seenee fixa warrachiiti. Dullattii takkarraa ajjeese ilmaan siiti dullattii lolaadha dhufte gama isaati. Gaafa Iyyaasuudha yoom akka keetiiti ilmaan guddifachaa turre nagayatti. Arra dhuftee fixxee ati nu jalatti bakkan buutu jetteen amantii takkitti. Yesuun fixaan jenne harka kee kanatti eeysaan hafte ati badaa ajuuzditti. Waraana ajajee ajjeesan dullatti islaamaamii beekii masqala uffatti. Irra ejjetee dabree reefkasii lafatti naaf hubadhaa dhabuu takka jiddumatti. Nam tokkollee tuquun haayyootiyyaa miti. Dubbiseen harkadhee seenaan tan dhugaati zillul aswadirraan funaane walitti. Erga gaara keessa waggaa 5 raawwate gaara keessa oofee waraana isaa gate. Araara je'eeni maal fiiniin gaafate hoggaa obboleettiin xalayaa ergite. Xalayaa san jalaa basaasa godhate. Zawdituun teessoo san eeguu itti fufte. Murtiileen gurguddoon harka siitii baate nyaataa fi dhugaatii bubbahuu dhaggalte. Wanni gaariin garuu waan taateef hubatte jaarsa sii gugsaadhaas dubbiin isaaf galte. Dubbii tana jibbee aaree anaannate. Yaa zawdituu je'een dubbiin nu jabaatte nan lakkisi je'een naaf tafarii bante. Jalqabumaa je'een wanni dogoggorte Iyyaasuu gaarii san bakka isaa qabatte. Carraan qaban silaa osoo gaafas didde. Seerri isaan kennu yoo tafarii taate akkam goona jetteen zawdituun gaafatte. Kutaa takka qaba innillee qabate. Jiraachuun carraadha taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Waraanni koo je'een kutaa tiyya keessaa nam tokkoon dhagahu ana malee isa. Waraana fuudhaetiin lolatti bansiisa Iyyaasuu qabeetiin bakka isaa deebisa. Lolli biraa ammaas jalqabetti tasaa qaallichi bobbahee dhahee cabsuuf gugsa. Garuutti jabaatee eessaa achi sossoosa. Amma ka'ee fiigee karaa firoottansaa warra isa gargaaru Ingilis Faransa. Ammas jara dhaqee waywaata gadhiisa. Biittiin harkaa baatee xayyaara naaf kaasaa jarris jalaa dinnaan dadhaba ta'uwaansa. Qabeenya waa hedduu godhan ulaagaasaa waan barbaaddan hundaa fudhadhaas keessa. Xayyaara keeysaniin gugsaan irraa baasa. Bar 1930ffaa keessa Andiriyaa Namjaamu qaacidni Faransa. Magaalaa Asmaraa xayyaarota geessa. Biyya gurguratee firraa cabse guysa. Akkuma gugsaallee ifirraa gaggeesse Zoydituuf Mikaa'el summiidha nyaachise. Warra Saamaalfiinis ifirraa ajjeese Iyyaasuus ni hidhe gura wasan geesse. Imbiraa xoortee maqaa ifii baase. Hayila Sillaasee je'ee maqaa if moggaase osoo kana jiru biyya caasee caase. Humni isaa cimtee biyya waliin jaamse gaafa inni bulchu oduu yoo si geesse. Sochiin diin takkalleen yooniif isa geesse. Biyya san balleessa waraanatti geesse. Osuma akka jiru biyya garaa hammeesse Xaaliyaaniin dhuftee lola irra keeyse dhahee irra aanee waraana isaa cabse. Niin baqadha je'ee amma if qopheesse biyya anjaltiraa dhufuu hayyamsiise. Osoon deemin duraa waan na jibbisiise. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Bakkiin baheef keeysaa tana jabduun bakkii jazaa biyya tanaaf godhanillee arki. Shoorarkaa uumanii nama buusu shakkii hayyuu siiree banii biyya godhuu carqi. Yeroo san keeysatti Hayila Sillaaseen kun waraanni isaanii rub miliyoon gahan. Gatte duraa fixee waraanni Xaaliyaan moohamuusaa beekee biyyaa bahuu ennaan. Gaara mul'ataatti Iyyaasuutti dhaqan waggaa 10 fi cinaa arga hidhaman. Tafariidhaan wajjin hoggaadha wal arkan. Iyyaasuunis beekee waan isaan mudatan yaa soddaa koo je'een tuffii Iyyaasuudhaan si arkuufiin dhufee biyyaa bahuu kaanan. Xaaliyaan ittisee ifirraa dadhabnaan yaada qabduu silaa mee maal jechuu feetan. Je'een Iyyaasuunis dubbiin isa buttee ati duriis biyyaa aangoon jijjiirratte. Arraas baqa deemtaa Xaaliyaan sodaatte maaf asii nan baafne yooniif ifii deemte. Nin deebise silaa biyyarraa waan feete. Hayila Sillaaseenis gama isaa dubbate. Amma yooniif baate Xaaliyaan waraante masaraa deebite tasa yoo moo'atte. Aangoo teeddeeffatte lafa na hambifte kana hunda caalaa amma dubbiin tante. Osoo amnan seenne yoonarraa boqatte dubbiin tiyyaaftante asirra raawwatte. Ja'ee waraana isaa jajjaba yaammate. Mucaan humnaas qabaa gudda hoggaa laalte. Na harkaa bahaadhaa walleenuu sodaate. Gaaf tokkoo huduruu deebisan baafate. Iyyaasuu Khaatimaan akkasitti tolte duuti isaa hudhaadhaan harka isaanii taate. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiruu islaamummaa shukrii malee huma. Iyyaasuun hoggaadhaa baatu lubbuun isaa sodaa takkan qabu hin bareene tasa. Hoggaanii fi beekee dhadhaadachuu isaa nu du'an sodaannu kottaa nu ajjeesa. Je'eeti Tafarii qalbii isaa cabsaa hoggaanii fi du'u waan naf ta'e keessa. Ilkaan saani seetii ifaa fuulli isa Tafariin rifatee ja'e gad deebisa. Hofla fuula isaa kananarraa dhoysa. Foon fuularra jiru kanarraa balleessa. Lafarri gan fuulaa reefka gad deebisa ja'ee waraanotaan deemaatii fageessa. Bakka namni hin beekne godhaa awwaalchasa. Halkan ajjeesanii dhoysan halkan keessa. Halkan ajjeesanii dhoysan halkan keessa. Shahaadaa qarraree qunnamee rabbi isa. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee huma alhamdulillaahi shukrii malee huma. Ganama hoggaa ka'u tafarii lafarraa akka itti bulee yeroo himuuf jara. Dubbii Iyyaasuutu na yaachisaa jira halkan edaan rafne niin bulee qaaxira. Akkami ja'aniin kunoo du'e sirraa maaltu si yaaddeessaa mee waan isaatirra hin gartanii je'een hizbii kana mara. Jaalala isaatiif bahee ala jira seenaa yoo dubbattu gocha kana mara moohamaa na godhaa isaa caalanarra. Duriis na tuffataa ijoollummaa isaatirraa arraas na tuffataa akkuma gaaf dura. Sin ajjeesa jennaan hin sodaanne firraa moohamuu xiyyaatu na dhagamaa jira. Umrii isaa guutuu isaa jiranarra tafariin imimmaan harcaase mallarra akkasitti tafariin bahee biyya isaarra. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Akkuma inni ja'ee bahee warri biyyaa reefka isaa barbaaduuf halkan bulee iyya. Torban tokko guutuu dhaabaniif ficaayaa ajajaan maletti godhaniif taaziyaa. Hojjetan kunootu akkanuma wayyaa malee dirqii yaamuun maal bu'aan taaziyaa. Niin gabaabse seenaan natti dheerannaani dubbisuu dandeessu guutuu harkannaani. Niin dhufa ammallee seenaa biraatiini seenaa biyya teenyaa tan dhugaa harkannaani. Dubbisaa waan hundaa as keessa jirtanii dhugaan isin malee eenyumee abbaani. Carraan godhee waliin jiraanne jaraanii dhugaa fi lakkisuu kabajaan sahini akki keessa kunnee itti as geenye kuni. Miidhagneetii miti beekii qabsoodhaani jabeenya isaa san osoo naaf bartanii rabbii beeka malee akka namaatiin gosti rakkoon jirtu tan nuun qunnamini. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Qaalnichi tafariin kuni seenaan isaa wanni harkaa turtan rakkoon biyya keessa. Akkaan dubbisetti isa abbaan isaa rakkoo kutte caalaa hanna ta'e baasa. Akki itti yaadan hafiidonni isa akkuma waan rakkoon nu gahinii tasa. Seenaa isaa bareechee xiyya fokkisiisaa hin qeeballu ja'a qabsootti finiinsa. Baradhaa barsiisaa ilmootti guddisa horaatii horsiisaa qabeenya baay'isa. Magaalaa bareechaa masgiida mul'isaa bakka hundumattuu jiraachuu garsiisa. Majlisaaf madrasaa yuunivarsiitiilee keessaa ani dhaamsi kankoo asittiin gabaabsa. Seenaan ani kaasee hanga na khulaasaa nagayan naaf turaa asittiin gabaabsa. Asittiin dhaabbadhaa nagaya naaf tahi. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi isinin jaaladhaa. إخواني في الله إسنين جالدا إخواني في الله إسنين جالدا إخواني في الله. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa shukrii malee huma. Jiraachuun carraadhaa taanee ilma namaa yaa kennaa gararree jiru islaamummaa alhamdulillaahi shukrii malee huma.